Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Sumeeyaan boojitee fudhattee magaalaa. Meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa. Jaruu beektan kookii barbaadanis bilaa. Meeshaaleen sumeeyyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen ibsi bilaan biyya alaa keessa kan garantii qabu sumeeyyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi misbaara sumeeyyaa dhaabitaa hunda bira jira. Tokkummaa si qabne sumeeyyaa jaalala kanaaf meeshaan galchee kabbaa fedhe caalaa. Teessoon dirree dawaa saffiyaan ulaalaa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan DDC fuulleedhatti argamu. Sumeeyyaa meeshaa walii gala jaarmaya manneenii. Makkoo! Makkoo! Maaltu si haaruu jira? Hafuurri danuun kunoo maali? Mee buukni baankii kiyyaa. Maallaqa itti baasuuf moo maallaqa asii dhufe? Lakkii aksiyoonaan nu dhufe. Aksiyoonaa? Ee sirrii jetti. Waldaa aksiyoonaa daldalaa murtii guutuu hayyootaa fi namoota quuqama sabaa qabaniin hundeeffame kunooti hojii boonsaa jalqabuudhaaf manneen barnootaa iddoo hundatti gad dhaabuudha. Konkolaataa biyya alaarraa fichisiisee oomisha biyya keessaa gara biyya alaa erguudhaaf kan biyya alaatis biyya keessatti gatii madaalawaa ta'een raabsuudha. Hojiilee agiroo industirii adda addaa irratti xiyyeeffatee jira. Maal kana qofa hojiileen biraatis bash bashi. Duuba tana suuta dubbatta. Ee nuun deem sheerii bitanna. Gatii sheerii tokkoo xiqqaan qarshii 1000 guddaan qarshii 200,000 baankii Awaash, baankii Intarnaashinaal Oromiyaa, baankii hojii gamtaa Oromiyaa irraa bitachuu ni dandeessan. Yeroon tan guddinaati. Guddachuudhaaf aksiyoonni murteessaadha. Waldaa aksiyoonaa daldalaa murtii guutuu. Obbo Birashaa, numa jirta yaaboo? Barraati nama irraanfatamuu ta'ullee miti. Jiruu moon jettu garuu waan jirtu bara akkamiin naan jii ajaa'iboonni sitta jammaanni keessanii fi uummanni ganda keessanii yookaan firri keessan agarreetti. Dhibdee jammaa taati malee eegaa duuti turtee jirti. Barga akkanumatti huccuu uffattee nin jira nin jira nin jira itti deddeebi'ee bar waan jirtu. Amma mee wanni nin siin jiru takka miizaan irra baatee ni beekta. Xaafii kintaal tokkoo fi ati cina kaayanii yoo miizaanan bar miizaana lukkuu 30 taatu barate. Hangama rafu jirta? Aboo maal isaatis ammuma lafti bareedee misee yookiyaa? Hai. Dachi yoo bareedee ammaan tana hangama morma jirta duubaati? Ajaa'iba aboo. Amma eessa jirtaati? Sa'a kana booda rafuu jechuun akka waan hirribni sirra rafeeti malee ati rafutti hin jirtu beeku. Yaa saalaa keenya hirribni narra rafutti hin jiru anaatu hirribni narra rafu jira malee. Amma dubbii dhiisiitii hoottu juusa dhuyinaa Faaxee Filiipsii biraan jira achittiin deemu jira. Faaxee Filiipsii bira jirtaa? Bakka anis dhufe daqiiqaa 10 hin turu saayiba kiyya dhufe dhufe dhufe. Dafi dafi dafi. Hirribli. Mucaan kun maaltu maatu ganama subiin isa haasaa ani hin beeku. Inni inni taatu hunnoo egaa galgala barcarraa haanee booda aanan rafeetuma aanan dhugeetuma akka lukkutti saa gizeen ol seenee rafaate. Nuti immoo mirqaana ofirraa cabsuudhaaf aan xiqqoo jajji'eetitiin qaaratis daddalagee qaama kanaas oomisee hidda kanaas daddaleessisee ofirraa ciisaatiin maal garrafa. Fayyaadha nagaami. Aboo amma dubbii dheeraan danda'u laal juusa qabbanaawaa fi akkasumas keekaam daayil ispeeshaala dafii na dhiyeessi. Mee ijoollee saalaa keenya kanaaf ajajamaaf keek fadhuus cuunfaa fadhuus waanuma fadhee kan naaf mee. Ifiifuu gubadheetiin jiraati. Maaltu si balbalchee abbareessa kee? Ajaa'iba durallee tasi balbalchitu jaartii teessanii amma dhiyoo si bira hin jirtu amma mataa keetti si balbalcha moo huccuteetiin walalaa deemtu. Faaxee anna beektaa miti. Akka bikkee agartee hundi mana keetii hin beeka. Dhalaa yoon hin gube malee dhalaan nan gubdu. Yeroo ammaan tanaa keessattuu dhalaa 5 dhiira takkaaf akka waliin geenye ni beektaa miti. Yeroo kana keessa jirtu dhalaatamiin na gubame. Garuu isin amma dhiira hin jettaniisa. Rifeensa gurra jalaan dabarsitanii hiika akka dhalaatti kukkullachaa kofoo huddurra gabbuuftanii ugguu deemtan dhiiruma fakkaatanii amma isin dhiiraame. Ati hoggaa akkana jettuun qaanfattu yaa Faaxee. Bar fuulli kee fuula dhalaatuun qabdu bar fuula dhiiraa qabda. Ramattiin ta'e yookaan guruppiin ta'e guruppii dhiiraati bar. Kana fuula ta'e. Ani Faaxee immoo ani Faaxee Filiipsiin dhalummaa kiyya waa hudduu isin garsiisu jira. Isin dhiiraaf hin jettan bar dhiirummaa jechuun akkanaa miti. Kanaan dura gaarii waan ta'etu kophee malee gaafa si fiisistu. Kaniin sirraa baase ana ta'uu ana Faaxee Filiipsii ta'uu ni irraanfatte ati. Meeqa gaariin ilaali. Ati xiqqoo takka hin qaanfattu. Ati jechuun bar nama mootummaa meeqa gaggeessee bar. Ati deebitee naa wajjin hoggaan ifaa sochitu afaan guutuu. Waan rakkoo qaba isii yoo narraa dhorkite akka maanguddoo seenteeti barati maanguddumaa misilaa'u. Mee anaati anaafeeti haa dubbii haa gabaabsinu. Anaafeeti mee eenyurra guddaa mee naannoo umriiti umriin tee meeqa dura? Umriin tiyya gaafa haati tiyya na dhaltu ati miti hartiraa deemtee Taayiwaan irraa bitte. Wallaahi umriin tee dura meeqaan siin jeeboo? San gubbaan kiree waraanaa kiyyaatii miti kana na qabee na baase. Irraanfatu. Duuba akkas taatu gaa ani amatuma 10 si caala waan biraatii miti. Amata 10 Faaxee qaanfadhu haa ati dullattii bar. Amatuma 10 si caalaan siin jee. Faaxee umriin kannaa rabbiiti umrii ta'e akkanatti hin xiqqeessin. Ani Faaxeen tanuma. Aboo kootaay Samaali isin ganamaan haasawa yaa'ii teessanii galtanii maaluma? Maalittiin beeka faaxeen somba lama, tiruu lama, kalee lama akkasumas miti wanni hundinuu lama lama qabdi waggaa kun dadhabe ispoortaa biraa waa. Yaaboo isin lameen kana jettu hoomaa jiraan isaa yaaboo na shakkisiistan isin. Gaafisa jechuun hanqa natti hin godhu dhageeffadhu jaartiin isaatu fedhii isaa osoo qabu durillee fedhii isaa hojjesoo jiru amma kanaan jaartiin isaatu bara fedhii hin qabu ni isin dandayu jetteeti waliin martee akka ayyoo ayyoo gartee ijoollee warra raffistutti martee raffistee harfi hojii keessa kanumaan itti godhan ani waan hin danda'a haatee namoota baratu. Ati tuusa qaama ishee kana akka dhakaa baaturitti yeroo yerootti jirtamoo akka buutii kalloo keessaa muuxatutti qaama kee kana yeroo yeroon uummata isaati. Yaaboo ajaa'iba inni isin ta'u ani tun hin aaru gammachuu kofla namoota hojii jaalalaa hin qabu hojii ammata dila kana kun an zamana haayileetis zamana Haile Sillaasis altanuma. Hi garuu gaa wanni beekuu qabdan icciitiidha isiniif hin himameen eegaa. Bilisummaan tanarratti Amma daa'imni biyya kana keessa abba ugguu karaa deemtu baabaa baabaa kiyya jedhee kadhatu kuni keessaa dhufe isiniif fakkaata. Bara ajaa'iba badii sababa dila kanaaf namni shakkame yoo jiraate isin ta'uu shakkitan isin. Aaboo tafaateen waa qabeessee booda biyyi tanan maal isin. Ammaa soo dheeraa Ajaa'iba. اهلا وسهلا فوزي جلالة. اهلا وسهلا sponsor قبيخة. اهلا اهلا ابو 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 أهلاً، ابو أهلاً. بس دادا اكن اكن قد ديبي ميتكو اكن ديبي ديبي مال قبل ابو ديبي كانوا دكان خينيا بربو دكان خيسني اكن ديبي مالي Uummata hamee odeessi. ilmi لا eegale bar sadaabbadha isiniin kun sa'aan shangeenyaan fiigaa dhuftanii asirra mana hafuurra nama taa'u yoo xiqqishoo obsitan maal qaba dachiin isaa meeqa saa shanii furuu buudhaa bar sa'a tana nama cattara dhaquufi eetuma dhuftanii aboo duraa dhiisaa gaalmi namaa xiqqishoolee taatu haa dalagatu yaa Ozi awoo ati bar nasiiba qabdaa bare awoo nasiiba qabdaa mucaa artistii beekamaa kana ka guyyaa guyyatti akkanatti bilaashi si kofachisu hidda koflaa kee ka daale kana ka akkana si laaffisu kana laal dubbiin goggodhin kafaluu qabdaaf maallaqa. Dhageesseera garuu kafaluu qabdaaf osoo hin taane artistiin ana qofa osoo hin taane jiraattonni magaalaa Dirreedhaa hundinuu bara yoo haasawaa fi tapha isaanii ilaalte ifiifuu isaanuu artistiidha. San maleedhaa isatis martial artii keessa hojjetta. Hojii martial artii keessaa tokko immoo aartii ifiifuu martial artiin nuu kafaluu qabda. Ispoonsara guyyaa arraan tanaa kabajamoo obbo Fozii barcaan keenya kan guyyaa irraa si gubbaadha. Maaleeniin akkanatti isiniif kan kun guyya guyyatti silaa baankitti kaseef ta'u ta'e ammaan tana silaa gamoo +4 ol +5 ajaa'ibaan hin jaara ture. Jecha isaa kana ilaal mi'aawaa akkanatti ilaal akka deematti olii gadi sii maddee guyyaa kana guutuu si qirqirsaa oolu kana sanfaaf silaa VCD kabaasu ta'e mucaan kun tokkoffaa ka fiigee dhufee bitatu ati. Hojiin an hojjedhu odoon fi hiramee uummanni hundinuu VCD-dhaan kalaalu taate dhugaa galii achirraa harkadhuun hogguutu atiif barcaaniin bitatu. Ammaas taanaan bar rakkoon hin jiru jaalalleen tiyyatan Dubaay jirtu hoggaa isin naaf ergite dooraala obboleessoo waan hanga har'aa jibaanuu bittu an fuulratti si facaasa dhugaa. Liqii dhugaa isaati. Dhugaadha guyyaa takka akka si afeeru abdii qabna. Guyyaa takkaa fi kudha takkaa na feeree Aboo. uffate. Sirrii. Ammaan tana zaan zaamari xiqqishoon sangaan shakkalee maal jirutti ni beektaa maamilti tiyya. Maamilti ta'een hin beekan hin beekan. Kanaafuu qar shantam shantam isin lamaan qarshii dhibbaa anaaf kophaa bitaatii mana inni eegaa isin boodaan dhufa. Looza lallaafaa Akkasumas deemi libaanataaf quutii du'aa nuti goonoo itti deegaa. Aboo maali gaafos isaa har'a nashaata goonan jenne. Aboo itti dee inni deemna har'a fuudhi. Ammas Tanaaf fidanaatti daawwasitti safaata. Ay safaata fi ammas foozi moobaayil tanaas gaa hangaan cabtaraa goshatti. Nama aboo gaddisi nama bilbilaati haa isa ijoollummaa keenya rabbiin na raffale. Tabasiitu siif gayaa aananee. Dura dhaabi kaasa muuziqaa duroo sooree fi du'aa hin godhanne akkami karaa muuziqaa seentaa? Naam naam kili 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 kili. Kanaafuu gaa namu gisee du'aa hin godhamtu amiin jechuun laazima. Kanaafuu hundi keessan amiinuma jettanii. Yaa Rabbi hamaa Rabbi jallise. Amiin amiin. Kan nama zallamu Rabbi nurraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Hamaa karaa dabaa Rabbi nurraa haa qabu. Amiin amiin. Waa hunda Rabbi nu haa tolchu. Amiin amiin. Yaa Rabbi. Tan deeminsaan deemsa toltu. Amiin. Tan itti maraman nama qabbaneessu. Amiin. Qalloo akka qalamaa. Amiin. Kurfoo akka maal jaangaa. Kurfoo akka bisii. Bisii. Amiin. Yaa Rabbi nuu kan. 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 Yaa Rabbi nuu kan. Amiin amiin. Tadiillaa teessee jidda jirra jechuudha. Ta feesbuukaan biyya darartu. Laal faffacaaftuu akka miila lukkuutimi. Suuta deemtu akka killee lukkuu Rabbi nuu haa kennu. Amiin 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 amiin. Tan gubbaan bareeddu. Amiin. Tan keessi daabaa. Amiin. Tan rifeensa wiik dhoottee gisee rifeensa harka qabatte rifeensa si harkatti hafu. San Rabbi nurraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Bareedduu gubbaan daabaa tan keessi daabaa Rabbiin nuuf haa kennu. Amiin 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 amiin. Bareedduu akka halaawaa. Amiin. Mi'ooytu akka mushabbakaa. Amiin amiin. Rabbi nu haa kennu yaa Amiin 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 amiin. Aboo taafee irraa hiraataan jenne ta poppootiin hancoo fi laal baasiin heddummaannee agartee mi ta akkasii teegee dhiigaa ta darban hin darbamne ta abaaran hin duune yaa Rabbi nurraa qabi. Amiin amiin amiin. Rabbi lizzati Allah ya Allah. Qamaa itti bali sirba. Of laata basiitu siif gayaa aananee. Aboo shaayii sirra buusa. Haay aboo haa jennuti. An kaajaa ta'u. Safoozi atiin kun akkamuma dandeessisa jimaas loozaas kookaas lulluu kana gaduma dhiitee ceetee dukkaan deeta akkamuma dandeesse qoyaati. Mee dhaabbu ati haasoo kee ani maatu haasoo an qabaafi. Ati maaliif xiyyaa sanyii jimaa walitti na araaramne sa? Xiyyaa tam? Xiyyaa dheengaddaa sani qamaanyi maqaa isii irraan fadhe. Ayin alam. Eegaa. Wayin si mi'a saayibee. Isiin taatu adeeroo kiyya na kadhadhaa jetti anaa ni beekta dhalaa jala deddeemeera kadhachuu waa hundatti dhiifama dhiifama jechaa oolu. Ani istimaara akkasii hin danda'u waan dhalaa jala wallaahi waa deemeen kadhadhu akkam na kadhadhaa jetti bar na arraaba. Foozi ati isarra numa jirtaami. Taqaadimaan isaa dhakaa shiisa gurratee ganda keessa dhaasaan tuma aariiturra numa jirta yaa'oo. Leessa kiyya ati ta duraa sun taasa tan gizee hunda gurra yaastu naa jecha tan Dubaay irraa as dhufuu deemtu akkaan xabbase quban qabdu. Ta feesbuuka wal barteessan moo? Eegaa. Aboo obboleessoo gurbaa kana maan taami? Feesbuukaan dhiisiti fees to feesuu dhalaa hojii beeku. Waree usii dhiyaase. Dhaggeessa eenyuma kana moo isaaniifuu himeetin jira isin hin himne dooraala dhibbata kanaan argine. Doolara dhibba si ergite? Dooraala dhibba na ergite. Mee duuba eessa geesse doolara? Baankiin kaayaha. Akkamiif? Hoggaa isin dhufte. Hamartii daabaa bitee quba Way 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 gurbaa kana. Haay. Ajaa'iba. Waan ajaa'iba doolara. Ati kun yoomuma jiruu manaamaa kana keessaa baatee jiruu dhugaa akka uummata kanaa jiraatta. Ifiifis kijibdee nutittis kijibdee kijiba kee kuntaalaan dura gayyaastee amma fa'a. Yaa kiyya dhugaa rabbiitiin siin jeen amane akka durii miti yaaniin kuni. Inumaatu amma yeroo gabaabduu keessatti torbaan lamaa fi akkana keessa isin hin himne isin himanii? Moobaayil ajaa'ibaa gaalaksii naaf erguuf deemti. Bade gaalaksii ana bade gaalaksii. Dhugaan siin jaa. Ayi na dhagaye wanta gara walii agallu. Dhagaye gaalaksii si dhufame? Gaalaksiin ti hoggaa dhufte hadaraa gaa siin beeka beektaati gisee waan kanaa dhabde morma jala dhoyitaati. Anaa sirraa bitu hoggaa san fidi na bira. Anaa sirraa bita. Gaa akkaataa keessa saayiba kiyyaa gatii risiinaan hin jeen qofa. Waliin siin biyya kana Nujuumaan fuusisnee nama. Ee gurbaa ati maaliif nujuumaan fuune isa? Awoo Foozi maalumaan sirraa balleessinee maalumaan si godhe mee qoy anaaf fudhataniiti mucuuma sammee mucuuma ifiifuu guntunnis harkifamee harkifamee handhuurarra gabbe sanirraa ammaas laal qallinnis paastuma jiraa dhaabbatu jee laal paastuma jiraa dhaabbatu ammaas laal hogguu amne hojii karaa buute yoo bubbeen xiqqoo takka dhufte akkuma qilleensa si jala af gootee buute isiidhaan deemuu fuudha dhagaa keessa guuruu qabda sanirraan immoo ibiddootu haya nujuumaan haftu geelee isii Jamiilaa hoo hay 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 arra maaltumaa isin qabatisa anu kan jiruuti yan beekani hay sanfaan laal furdinnisi namuma laal arbuma raqacisu godhu ammaa sanirraan harkasii tokkichaa una garreebo xiqqoo malee bar isinuma lameen kana gayaa deebiiti teessoon isii guddinni waan biraa ta'e hogguu isiin asiin akkanatti achi meetu namni akka farda gubbarra taa'ee saggaaruu danda'a bara sanirraan ammaas laal aboo akkoo foosii ni beektaa miyaa taganataa kutteessan dur jarikaana isiin ganamuu irra teessee oowwistu san agarre sarbaan isii tokkichaan san ga'e hunno bar mashaqaa aboo isin yaab obboleessoo akkan jiruuti yan feetanii akkan isin hojii akkana mirqaanii gagammadee Aboo adeeroo qamaati waa'ee nadhoo qofa haasawaa ooluun beektaa gahaadhaa miti. Waa hundaafuu yeroonis deemaa jirti waa'ee nadhoo qofa haasawaa yeroo teenya maaliif gumnaa miti osuma waa'ee dhalaa kanaa haasawuu nu garuu wallaahi isin hin ja'an yeroon tun nu deemtee dhaabbannee hafuu teenya. Saayiba kiyya Foozii waa'ee dhalaa bar inumaatu nurra sirra irra fardii bar ati maallaquma qabda malee mee maal qabda na agarsiisa taatu dhalaalee atuu na cinqitee na dararte jee haasoo isumaami. An dhalaa irraa araaraa akkaan hin qabne ni beekta. Yoon hin barbaade moodelistoota ajaa'iba ajaa'iba makiinaa guutee dhufee isin bakka shawwaa garagalchuun hin danda'a. Kanaas kan hin godhu ammas waan biraatiin osoo hin ta'in maallaqa kiyyaani. Maallaqa kiyya mataan xiqqoo takka narraan dhukkubin. Hawaa mufaa Foozii ati hanjabaate tana dadhabanne sumaa miti taqaadhimaa ta'e san ta dhiigni akka baankii irratti malee hin daleene san Toggayyuu maallaqaan na hiraarsitee an maraadheetiin jireettee asii dhufee cinqanutti haasoo isumaa miti. Isuma Biraan ati maal nu himuutu? Dhiifama. Dhiifama bakka ibsaa du'auma haa godhu mee. Dhiifama. Yaa Rabbi bareedduu tan biligaa aannanii. Amiin amiin Tan amiin. qoma furii. Amiin Tan amiin jaarsa amiin. jaarsa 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 beeytu. Amiin amiin amiin. Tan teessu teessu. Amiin amiin. Aboota akkasii Rabbi nu haa kennu. Amiin amiin amiin. Amiin jaa aboo. Amiin amiin. Haala karaan gabaabaan. ربي العزة ما يصفون والسلام على رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. Ama aboo mirqaana akkana malee. Nama kana bareedu maa jetti harkeen beeku. Ayee Bareedduu akka teessee sanaatii fi ashiitaa laalanii bira kutanii jette Oromoon. Ajaa'ibaa garuu hedduu bareedda. galatoomne. Osoo Rabbiin atumaaf jee yeroo ammaan tana dhiira na godhe si fudheetiin siin bada akkam. Ni qooste joo. Osoo miti dhugaa kooti. Maqaan kee Oromiyaa naan jaan. Oromiyaa. Dhugumattu Oromiyaa san fakkaata. Maashaallah hedduu bareedda. Ani budaadhaa garuu si nyaatiin gaa. Ilmi namaa budaa hin qabu hin dogongori. Ee baranis faaxee naan jaan. Garuu faaxee qofa itti magaalaa tana keessa yoo na gaafatte namni hin beeku. Faaxee Filipsii yoo jetteen malee. Maqaa kee Faaxuma gubbatti maaliif Filips isin jaan? Filipsiin kun egaa hiriyoonni kiyya kanneen dur wal baynuun biyya gamaa dhaqanii ugguu dhufan ani tanuman na arkan. Boohartii, kofla, tapha, gammachuu marii waan biraan irratti hin arkan. Sanii fi sa'aatii tun hin dulloomtu akka gartee Filipsiitii naan jaanii achumaanuu Filipsii naatti daan jechuudha. Dhugumaan Filipsiisani. Umrii tiyya siyaa kan dhufa. Uummanni ganda keenya ugguu libaanatu uffatan. Umrii faaxee Filipsii nu haa kan jechaa libaanatu uffatan. Nama mobaayila orjinaalatti gurguran ni beektaa? Dhaqacee. Foozii jedhanii kunis gurbaa gaarii tokko jira. Wannummaan akkanaatiif kana fakkaatu katti argamu. Ayyee galatoomne haa. Foozii bira wanni dhabame yoo tokko hin jiru. Waa hunda siif argama. Galatoomne haa. Ayyee. Ayyee. Nageetti. Aboo tolcheetuma si uume rabbiin deemiinsa siitii uffata siisii akkaataa siin godhattoo addunyaa maashaallaa rabbiin numa tolche miti jiru osoon akkasii kanatti bareedee wayinas ta'a tureen biyya hunda na haafa. Tole gaaboo du'aa yarraan tanaa gaata khayrii haa godhuuti. Anis saanchi wal jala geessee jirti. Kanaafuu kara dukkaanaatiin deemu qaba. Mana moobaayilaa mucaa qofaa jiraati. Dhaqee banuu waan hin qabuuf jecha. Tole rakkoon hin jiru. Walii galee? Walii galee walii galee. Har'a akka laalu kanatti du'aan ziis taatee jirti wallee. Ammaan tana deemimi boru ta ajaa'ibaa tana akkaan fitu godhu abdiin godhina. Du'aan Deem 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 bu'aa. Aboo deeme gaarii. Dirreewud viidiyoolee fuul HD ta'anii filmoota garaagaraa kilipoota haalaan nama hawwatan diraamaa fi baacculee haalaan nama bohaarsan argachuudhaaf Dirreewud seentanii sabskiraayib nu godhaa yaada keessaniis jalatti nu roobsaa yaadni keessan nuuf irreedha nu filachuu keessaniif galatoomaa Dirreewud keessanii. Dirreewud.